Gartaniimi na dawwalu jirti. Warri agartan. Naalloo isin lolu qabdaati qoy. Anaas geessami. Isin waan feete isin jettuusi ati haa ana laalte ana laaluu dadhabdeeti ana arguu dadhabdeeti na gubbaa wali kuttanii. Ay duuba amma akkami jechuun waan nama kaa namni eegoo walitti fayyee booda tolaanis kannaati walitti isa fayyisan naannoo dubbii goote maaliin jaaduwwan. Waan isin ta'e raafute moo raafuu hin Irraan fuune Haa maqaan beekutti irraa furdaa argee. akkami beekta? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu uummata keenya qaqqaalee addunyaa irra jiraattu marti nagaaf jaala kabajaan bakkuma jirutti sinaagoo arraan tana maali yoo jettanii yoo toltuu yaadde zamana ammaa kana hamtu si harkaa deebi'a. Maali yoo jettan haadha Ahmadii fi Saaliyaan walitti isin fayyisi jedhee mana Saaliyaa fuudhee mana haadha Ahmad geesse agartanii jirtanii. Dheengaddaa takka dawwalaniiti rakkisaadhaan jechuun yoon inni walitti jira fayyisee karaa nagayaatiin Saaliyaan inumaatu baalage ta mana haadhaa madhayxee achitti girgiriin irra dhaabde. Waa takka abbaan fedhes waa takka nan godhu abbaan fedhes waan godhu hin danda'u jechuudha. Kanumaafuu waliif fayyitanis dantaa keessanii an tola ooltummaa akka nama takkaatti muslaa isin jidduutti yaaduudha malee waan biraatiin miti. Uummata keenya laalaa waan kana sirriitti. Mee yooniin jara kana walitti nagaya buuse komatamuu hin qabaan akka nama takka komatamuu qaba dhugaa yoo wal dhiisee waan irraa argadhu hin qabu jechuun kanumaafoon walitti isaan fayyisuu kiyyaaf badiin haa qaba akka nama takkaatti na arrabsu jiran dawwalanii saaliyaan na arrabsiti haati amma lolti waan kana jaanii wallaalettaan. Taakkanaati mee maali akkam akkam yoon badiira jiraadhe badiira dhaab jechuun karaa karaa sirriitiin miti jechuun badiirraa dhaabbachuun dirqama. Anammaasii gaddeebi'ee dhalaa wajjin walitti hin bu'u jeeti malee waan isaan naan jaanii fi akkaataa isaan na keesseeran yeroo na garu natti qabata ibiddi jechuun. Maaliif anumaatu gaa deemee taanis manaa fuudhee manatti itti geessee saba sanitti walillee lola walitti kaasanii jiranii illee aaree hedduu deeme kanarratti namni koman koomiti geggeessan jechuun wanni koomii geggeessaniif takka hin jirtu. Anarraas borus namaaf ittiin dhiisu abbuun fadhe dhiira ta'es dhalaa ta'es karaa nagayaatiin karaa nagayaa jechuun adda dabanii ittiin dabanis maal akkaan akka isaan beekanitti hojii deema. Haati Ahmadis waan irraa qabdu hin qabdu takka. Saaliyaanis waan irraa qabdu faana qabdus hin qabdu. Waliin nama fayyisuun aadaa keenya keessa jira. Aadaa ummataatii miti nama tokko hoollolee dirqama namni walitti fayyisa. Beekamaadha kun. Anna har'aan tana yoon dhiifama akka nama takkaatti saaliyaan qaalii gootee eeguma mana haadha Ahmad dhayite haadhaan makkaatee qabdee achitti waan hin taane haasofte deebite jechuudha. Ani isaan lamaan gidduu waan hin fudhadhu takka qabu. Isiinis jaartii micciire eegeette tunis jaartii micciire hammeenya keessa na galchuu akka hin barbaanne hammeenya keessa isaaniif seenu takka hin fedhu maaliif yoo waliif fayyaan karaa nagaa waliif fayyaan waliif fayyuu baatanii jiddumaa boo irma dhaabbachuudha wanni biraa takka hin jiru. Rakkinni gama kiyyaan uumamees hin jiru amma dura isaan biratti. An jechuu akka nama takkaatti danda'u gargaaree dadhabu irraa hafuun qaba. Maaliif allaal asirratti waan hin dubbadhu takka hin qabu maaliif akkaan keessatti badii qabe eegatee keessaa dhaabbadhee garee isaan nan dhufaniin abbaa fedhees firraa dhorkuu halkanii guyyaa ibbiraan jira cinaacha lamaan fuula dura duraa boodaas waan feetan na godhaa waan feetan narratti yaaduu yoo dandeessanis yaada an akka anummaan kuni if cinaa if cinaacha lamaan fuula duraa fi hudduu boodaas Gaardii anumaatu ana ofirraa kaa'e. Waan fiddan takka hin qabdanii dawwaltanii na dhaadachuu hin dandeessanis. Isin akkamitti yaaddan namni nagee walitti nama godhu komatamuu hin qabu. Qaani waan akkana namaa fi rabbi biratti illee ummata keenya ni gartanii mi na dawwalu jirti. Warri agartan. Haa. Maa jette? Nama ta'uu turan. Eenyuti? Ana saalaadha. Ayyee maa jette? Akkuma nagaa Alhamdulillah jirta? Ayyee maa maa jette maal jechuu feete? Argatu hojii bira deemu. Mara abbaa isin qabaa tokko bira deemu. Hin deebine maali? Maaltu maal ta'e? Akka jettee gochuun keessatti dhuma jechuun. Walittiin isin fayyise yoon bira si keessa kaa waa hammeenya qabaa kun. Hammeenya qabu mara abbaa isin jettee waan tokko deebisee waan dubbatte waan isin jee gaafattee raafute. Hin fuune san. Maal naan jettee maal akkam naan jettee na biraa deemte. Achu atis ati fiifuu agguu mana sii si geesse achirratti walitti isin fayyise jedheen si geesseeni achirratti yaa'ee goote namni gartee namaa walolee jiru mana sii dhayne nama naalloo isin lolu qabdaati qoy anaa si geesseemi. Isiin maal naan jette? Isiin waan feete sin jettuusi ati kaa ana laalte ana laaluu dadhabdeeti ana arguu dadhabdeeti na gubbaa wali kuttanii ay duuba amma akkami jechuun waan nama kaa namni eegoo wali fayyee booda tolaanis kannaati walitti isa fayyisan naannoo dubbii goote maaliin jaaduwwan. Irraan fuune. Akkami beekta? Akka akka duraan ishee akkaan duraan hojii deemtu akkasiin deemee dhaabadha. Yaani akka duraan itti beektu elatti himee bifuma akka duraan itti irraa fudhachuu dandeenyaan kaashiinis yoo fissi dhiifte yoo harka hin qabaanne yoo afaan hin qabaanne yoo fissi dhiifte dhalaa keetti irraa fudhachuu dandeessa. Ta'i barraa fudhatin si garsaayee. Adaba godhe ammoo yoo naamusa irra bareedaadhaati. Naamusaaf jinni illee obboleessa. Tamaam naamusa fayyaa waan si beekan qabdu baay'ee. Dhageedha atuu dhalaa taatee kan adaba hin jiru. Atuu eeggannoo isiiti garee isiiti tamaam basaasa kuduraa siraan dalaguu taasise siiniif naa eegas nama walitti fidanya. Narraa daleedaa? Sirraa dalaguu taasise. Gaafa ati narraa daleeyde an bishaan harka kiyya lamaan jedhee fajjeessaa uka. Akkam amayyee. Ay akkasi na ajjeefta qophaa'ee taa'e qophaa'een deemaniis ijoollee na seete intala ijoollee na seete moo dhala na seete moo jechuun ijoollee xiqqoo na seete. Dhalaa fi dhiiraa fi durii fi waan beekon atilleen garee fi jaarmee fi eeggannoo fi basaasa kuduraa basaasa. Basaasaa miti an jechuu sinna erganuu akka feetaa. Sinna erganii si qabee eega naamusa diddee akka ati feetettiin si hojii deeman. Ayituu sirraa hin kafaluu ta'a na adda addaa moo akkamisa? Maali? Na adda addaa jechuun kaayoo na kaattaa yoo akkas hin goone akkas hin goone. Shartiin si fayyadee akkasitti akkam. Si baasa akkasitti. Sharxii naa kaattu nagee ammaan haadhaa ammatti dawwalee himaati. Abba walii amma akkasitti. Wallaahi billaahi ammaan dawwalee himaaf ammaan tana. Taa ammata walii na gubbaan addatti. Akkasuma keessa taa'e ammumaan dawwalee himu taafi warri ittiin isin banaa'u. Ayyee. Okkee keessa taa'e yoo akkasi dhiirummaa qabaatte. Haa. Sila dudee. Rakkoon qabu haadha hammatan qaamaaleen bira dhaqeetti himaa waan ateettuu fi kana hunda ifaa bilisa. Dhageette amma dhageette amma amma miila ammaa kana dhageette. Akkana taanaan magaalaa walitti gara galchitee jirtaa barati. Amma dhageettii miti ammaan tana booda natti dawala nama deema amma amma natti dawala amma. Natti hin dawwalin isiin natti dawwale mana si dawwale maas. Ayyi baay'ee gaariitti wayin. Tamaam. Nageetti. Nagaa kooti keessaa dhabama si haa godhuuti. Uummata keenya dubbii waan jira agartanii jirtanii taakkana tana wanni jaamaa takka hin jirtu. Kunoo haadha Ahmadis akkanatti waa godhaa yoo waa goote anis biraan jira inshaAllah. Akkasii viidiyoo kana amma dhumaatti ilaalaa. Sheer sheer godhaa.